hafuura qulqulluu waaqa tokkoon ni amanna ameen. Lolaa fannoo isaatiin ajjeese. Kabajamootaa fi jaalatamootaa maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaalattan, Waaqayyo isiniin kan jaalatu, hordoftoonni keenya hundumti keessan, miseensi keenya hundumti keessan lafa jirtanitti bakka jirtanitti nagaan koo isin haa qaqqabu. Akkam jirtu, akkam yoo nageessanii, akkamiin turtanii, akka badii fi balleessaa keenyaa osoo hin ta'in arjummaa isaatiin dhiifama isaatiin yeroo qabnu irratti sa'a kana dabalee yeroo kanaatiin kan nu qaqqabsiise galannii fi ulfinni isaaf haa ta'u. Maqaa isaa gaafa waamnu maqaan haadha isaa kan hin dagatamne, maqaa ishee gaafa waamnu qulqulloonni raajonni wareegamtoonni Waaqayyoo kan hin dagatamne, giiftii keenya Maaramiitiif galanni, ergamootaaf qulqulloota raajotaaf wareegamtootaatiif akkuma aaboo fi aangoo isaaniitti galanni isaaniif haa ta'u. Guyyaa har'aa kana barnoota keenya kutaa 12ffaa walitti fufiinsa akkuma beekamu kanaatii dura yaadota garaagaraa, wantoota garaagaraa asiis waanuma agarre waliif makne barnoota garaagaraa barachaa turuun keenya ni yaadatama. Bara amma keessa jirru kanatti garuu bara eegallee jirru 2016 keessatti wangeela Kiristoosiin ifaan ifatti qooqa keenyaati. Ani amman beeku, isinis amma beektan, wal gargaaree dubbii sagalee Waaqayyoo, lallaba dubbii sagalee Waaqayyoo waliitiin lallabna jechaadha. Yeroo baay'ee namni gaa sooshaal miidiyaa kana irratti kallattii garaagaraatiin tajaajila garaagaraa kennu ani beekaa guutuudha, ani baradheera jedhee kan yaadu yoo jiraate inni dogongoreera. Dhimmi kun dhimma amantaa waan ta'eedhaaf mana amantaa keessatti immoo beekaa fi wallaalaan, cimaa fi dadhabaa waan hin jirreedhaaf isa dadhabaa jabeessuudhaan, isa laafaa jabeessuudhaan, isa wallaalaa immoo beekaa akka ta'u gorsuudhaan, wal cimsuudhaan, jireenya boraawwinuudhaaf har'a dhuguma galaa yoo kaawwanne malee jireenya sana argachuu waan hin dandeenyeedhaaf dubbii sagalee Waaqayyoo immoo lallabuun, barsiisuun, barachuun ga'ee hunda keenyaa ta'a jecha. Maarree yeroo darbe barnoota keenya kutaa 11ffaa ni yaadattu. Fannoo Ayihudootaa kan jedhu waliitiin ilaalleerra. Jecha kana keessatti fannoon Ayihudootaa maal akka ture, isaaniitiif adabbiidhaaf ta'ee namoota danuu kan itti adabaa ture. Egaa ta'uu isaa waliitiin ilaalaadha kan jirru. Ayihudoonni fannoo Kiristoosiitiif gufuu ta'anii deddeebi'aa akka isaan turan waliitiin ilaalleerra. Kutaa 12ffaa keessatti immoo lola fannoo isaatiin ajjeese jedha. Ergaa qulqullicha Phaawulos boqonnaa 2:16 gubbaa irratti gaafa ilaaltan lola fannoo isaatiin ajjeese jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Meeshaa lolaa ta'ee lubbuu baasaa ta'ee isaanitti kan fayyadamaa turanii Ayihudoonni, inni garuu abbaa lolaa isa ta'e daabiloosiitiin, abbaa nageenyaa jeeqaa keenya kan ta'e daabiloosiitiin fannoo isaa kanaati ajjeesee nagaa fi tasgabbii nuufi kenneera jecha. Kutaa 12ffaa kana keessatti gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos warri Ayihudootaa immoo ammas kutaa 2ffaa irratti seenaa sana ilaalla. Dura Ayihudoon biyya Room keessatti adabbiidhaaf meeshaa kanaan fayyadamaa turanii isiniin jedhe. Amma immoo sanaatiin booda gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos dabaatiin
jal'inaatiin fannisanii erga ajjeesaniin booda fannoo irratti seera darbuu keenyaatiin badiin yakki irratti kan hin argamne gooftaa ajjeesuu keenyaatiin seera dabarreerraa qulqulluu ajjeesneerraa jechuudhaan dinqii fannoon hojjetu ilaalaa seera cabsine nama yakka hin qabne yakkamaa goone nama balleessaa hin qabne balleessaa taasisne waan ta'eedhaaf dhiiga nama qulqulluu dhangalaasneera jedhanii seera darbuu isaanii seera diiguu isaanii dinqiin fannoon Kiristoos erga ajjeesanii erga fannoorra oolchaniin booda erga sawwaalaniin booda dinqii fannoon Kiristoos raawwatu arganii kiristaanonni immoo akka ittiin hin fayyineef fannoo Kiristoosii lafa gadi fageessanii erga qotaniin booda lafa qochisiisanii erga awwaalaniitiin booda fannoo Kiristoos irratti immoo balfa garaagaraa gatuudhaan awwaalanii gatuudhaan bakkicha akka dagatamu dhugaan akka awwaalamu fayyinni argame akka inni hin taasifamne taasisuudhaan bakkicha balfa irratti gatuudhaaf waggaa daruudhaaf raawwachaa turaniiru. Gooftaan keenya kabajni ulfinni isaaf haa ta'u badii otoo hin qabaatin addunyaa fayyisuuf uniif isiniif jecha akka isa yakkamaatti akka saamtotaatti lakkaa'ame ayuudhootaatiin fannifamuun isaa hunduma keenyaatiif ifadha. Qaamni isaa kabajamtuun kan irra oolte yookiin immoo qaamni isaa kabajamaan kan irra oole harka, luka, miilla isaa eeboodhaan mismaaraatiin waraaname sana inni isaa kan irratti gannamme sana aarsaa ta'ee muka hundumarraa kan kabajamee hojjetame qulqulluu kan ta'e fannoon sun Kiristoosiin harkasaa eebbifamaa, lukoota isaa eebbifamaa, cina isaa eebbifamaa isaan leengenoos faa waraanan sun fannoo irraa ooleera. Abbaa kabajaa kan ta'e gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos dhiiga isaa qulqulluutiin kan kabajame, foon isaa qulqulluutiin kan eebbifame, humna waaqummaa isaatiin jireenya amanamummaa isaatiin kan irra bule waan ta'eedhaaf humna, jireenya, fayyina, cimina kan kennu turee jedha. Dinqiiwwan garaagaraas fannoo irratti mul'ateera yookiin immoo fannoo mul'ateera. Haa ta'u malee kun otoo beekamu fannoon humna Waaqayyoo kan ittiin ogummaan mul'atu የጥበብ መገለጫ kan ittiin humni Waaqayyoo mul'atu yookiin immoo ogummaan Waaqayyoo kan ittiin mul'atudha jedha. Gooftaan keenya du'aa ka'umsaan yookiin immoo ol ba'uudhaan booda warreen duudaa gurra isaanii banee warreen du'an keessaa kaasee warreen naafa diriirsee warra jaama ija banee dinqii fi humna garaa garaa argisiisuun fannoo Kiristoos namoota danuu biratti ammas akka gaariitti
hin ilaalamnee jedha. Kanaafidha gufuun fannoo dhabamsiifameera kan jedhamu. Kanarraatii kan ka'e kan fayyanii fi dinqii kana kan ilaalan hundumtiyyuu jireenyi kan itti argamu kennaa ilma namaatiif kan kenname ta'uusaa amanuudhaan fannoo Kiristoosiin humna keenya, fannoon fayyisaa keenya, qoricha lubbuu keenya jechuudhaan kabajaa ulfina sagada kabajaa fannoodhaaf kennaniiru jedha laalaa. Amma mee waa tokko isinitti hima. Namoonni danuun isaanii fannoo gaafa morma keenya irratti arganii ati muka baattaa, ati sibiila baattaa, mukni nun fayyisu jedhanii baay'ooliin isaanii gufuu fannoo kan ta'an, diina fannoo kan ta'an yeroo isaan haasa'an, yeroo isaan dubbatan namoota baay'ee argaa fi dhaga'aa jirra jecha. Kana garuu kan taasise gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos ta'uusaa beekuu fi baruun barbaachisaadha. Mee waan tokko isinitti hima. Gabaa dhaqnee qullubbii hunda diimaa kan akka moosee gabaadhaa binneetu isaan kana qindeessinee ittoo qopheessina jechaadha. Maarree ittoon qophaa'uu isaatiin dura qullubbiin sun qullubbiidha, hunda diimaan hunda diimaadha, moosee yookiin immoo dinnichi dinnichadha. Gaafa dhaqnee walitti qindeessinee erga bilchaateen booda maqaan isaan kana hundumaayyuu jijjiirameetu ittoo jedhama. Muka mana keessatti fayyadamnu dura muka ture gaafa soqamee seeraan hojjetamu immoo teessoo jedhameetu maqaatiin waamama jecha. Maarree gaamma warri fannootiin muka jedhan, sibiila jedhan, humna hin qabu jedhan, baachuun nun barbaachisu jedhanii waan kana beekuu fi baruun isaanii baay'ee barbaachisaadha jecha. Yeroo baay'ee wangeelli akkuma jedhu uummanni koo hubannoo dhabiinsaatiin badanii jedha. Uummanni koo hubannoo dhabiinsaatiin, beekumsa dhabiinsaatiin, wallaalummaa isaaniitiin badanii jedha malee namni otoo beekuu hin badu, ofis hin balleessu, namas hin balleessu. Waaqayyoon hubannoo isaa nuuf haa kennu. Barnoota keenya kutaa 12-13ffaatiin immoo awwaalamuu fannoo Kiristoos. Maal goonaan fannoon Kiristoos awwaalame? Awwaalamuu fannoo Kiristoos kan jedhu waliitiin ilaala.